Yaada kiyya usmeeti har'a har'a mee usmeeti. Har'a deebii hin qabne deemuu deemta yaada. Daa'ima harkaan daa'ima harmaan buune mana naa fidanii. Anaa fi ati waliif hiriyya. Hin beektamoo hin beektu? Numaan beeka kana. Umriin immoo akka ati na caaltu. Abbaa kiyya akkam godha si? Aasha. Ooy. Yaaboo gaa dubbiin si galteeti namni waan gale hin beekne namaa miti jette Oromooniti. Hii. Maal taate yaa abbaa Maamad? Liqimsiin jee yaaboo. Maali yaa abbaa Maamad maaliin liqimsiisa maali maaltu maal tahe? Eessa kutte daraartuun hoo? Ni jirti ree daraartuun abbaa Maamad maaliif shashokkifatta irra akkanatti kanuma dubbiin xiix gootetti? Ka'iiti muciyyoo sanis Hee. Akka amala keessa sanitti darsaa dubbuu keessa fitin deemi jiin arra tottolchiisiis manaas tolchaati qees nurraa tolchaati mucoo bareechi kaa'i arra. Eessa yaan abbaa Maamad irra tottolfannee eessa dhayna? Hayi daraartuun bar kan nuuf hin deema bar daraartuu kan nu deema namaan nu dhufu deema. Alhamdulillah alhamdulillah. Intala tiyyaa naa kan nu deemte abbaa Maamad heeruma geessee. Daraartuun kuttee jirti arra. Akkana natti hin tuure oduu nagayaa tana. Haya gaa osoo keessumaan nutti hin dhufne. Ambaan irraa tolcha. Haaya. Tolcheetiin laa boonsee fidee qab godhee si cinaa kaayee abbaa Mahammad. Bareechi isiilee nurraa. Haaya abbaa Mahammad. Way hiriyaa kiyyaa wajjin nyaannee wajjin dhugne gaa akkasitti hireen biyya ambaa tun addaan nu fageessite. Arras ga'anis alhamdulillah hanga tokko numaan jira jireenya gaa inni garuu gaa abbaa kaampaaniitii fi dooraala meeqaa ta'ee jiraati. Garuu wayi hin irraanfanne wa'adaan isaaf gaafa ijoollee gaafa daraartuu tiyya tana dhalu siifin kannaa yoo ati fuute ilma keetiifin kannaa yoo ati fuudhu baatte sumaafin kannaan jeen gaafsaniiti mee arra dubbiin sanumaa ho'iti mee kaa arra ani obbaafadheetiin jiraati nama waadaa nyaatullee hin taane ani kun ah. Eega daraartuun tiyya abbaa kaampaanii harka seente anis dooraalli akkasin na seene oo. Kaampaanii isaa san cinaa takka kiyyuma taa'uu bar. Akkasuma taa'uu. Walii kennuun aadaa teenya gaa'iti. Akaakayyuun kiyyaas abbaa kiyya dhaalchise. Abbaan kiyyaas intala namaa kennu na dhaalchise. Anis fuudheetiin daraartuu tiyya abbaa kaampaanii dhaalchise. Abbaan akkasii kaampaanii isaa sanis daraartuun tiyya na dhaalchifte. Dubbiin tana kaa yaa Rabbi. Yaa Rabbi itti ciruun booti jiru. Way sa'aatillee hin taatu geesse. Eessa badiisa? Woo! Akkam ooltan? Akka gaariidha. Fayyaa ooltee? Fayyuma. Akkam? Naguma. Nagaami? Jirtanii? Fayyaan kee? Taa'i gaa. Akkami? An nagaa qaba akkamitti nagaa qabdaa? Nagaa fayyaa qabdaa? Turte gaawoo. Maaltu irraa? Konkolaataan cinqiidha karaa deemuun Haya. kanan nu tursiise. Maa tujjaarri konkolaataa karaa poolisa maallaqa kan ta'e biran dabartu. Poolisoonni duraanii biyyaaf dalaydi. Ta ammaa too. Ta ammaa lubbuu ofii qofaaf dalaydi. Gaagaaf. Liqimsiteetuma usti. Daraartuu. Bargandii akkanatti garagalaniiti bishaanii fi kana asi fidaniiti mee. Yaa daraartuu. Bishaanii mi wanti waa dhugan hin jiru. Bishaan qofaan yoo dachiin rabbii har'a barreessuma harka jirti bishaan waamuma jiru si fidan kaa mana keessaa waan inni jiru guutuun har'a waan keeti. Manni kiyya kunuu keetee jira bara booda. Akkanaami. Ani waa mana akkanaa kana keessa illee waan jiraadhu. Waa manuma akkanaa kana keessa illee jiraadhu. Ee? Malee kan tanallee isinirraa jijjiira tanas. Ilma kana ayyuu isinirraa jijjiira. Ilma kiyya kaa duuba silaa isaa soddaa sodaadheetti Oromooniiti. Nuti haasuma jalaanii linna bakka linnu sanii. Abshiir uummata akka rakkoon takka hin jiru. Daraartuun bara. Ah. Faxinaa bara. Maali eessa kutte duuba? Qoottu qoottuudha. Haa. Barumsa sii kana dhaabeetiin sii kana jeetiin gaa. Waadaa dur walii galle sani beektaami. Ana barsiisi. Egaa tolfadhu taa'e gaa hasee. Tolfadhe tolfadhe. Miilaas ee kaawa. Buusiti. Boonsoon bara. Bitti hambaa akkamitti sin jedheera. Biyya akka dansa. Bareedaadha. Baay'ee badhaadha. Ati gaa if quban qabduti deemtee dooraa luqqifta Ameerikaa keessa deemteeti uummanni rifeensirraa luqqisu jiraansa. Rifeensi luqqa'ee jette. Ee. Haadhatu booraa ilmoon daalachaa jedhan. Bara abbaa kiyya fakkaata. Sanyiin nu hayyu. Numa jirti wanni akkanaa kuni. Kanaaf akkana taane. Ee yaa. Haala gaafata. Aasha! Saboo gandii isin irraanfatee jirurra. Si dhufaan beeku gandii kun. Oy abbaa Mahammad oy. Boonsoo mana jira bira. Boonso. Ee kaa keessummaan siin baanu kana dhufee jira boonsoo. Akkam nagaa. Akkam nagaa fayyaa. Fayyaa. Bishaan fitiif deemi. Bishaan. Bishaan hoo isa kutte. Boonsoo finfida. Deemee dafii bishaan fitiif. Maal inni? Boonsoo. Daafii si deemi. Haya haya. Bar ganda hunda seeneetiin bar gandi hundi bar siquma qaba. Akkasiimi ulfaadhu ulfaadhu. Makiinaa bareedduu dhuftee miti. Makiinaa irraa booda kan xumuraatiin jira Land Cruiser. Land Cruiser. Lakdiroozarii. Abalita Land Cruiser jechuun biyya Ameerikaa sanitti makiinaan dhukkee nu kaastee nu butuchitee Sanii dhuftee amma mii. biyya abbaa kiyyaa irratti miilaan deemee dhufe na jibbisiistee makiinaan sun. Aboo fiddeetuma takka isin dhaabdu ganda guutuu makiinaa dhufu jira jedhee si. Wayi. Boonso. Boonso. Ulfaadhaa ulfaadhaa. Dhugaa. Maalaaf fide abbaa Mahammad? Taa'i mee. Haya. Boonsa kun inni kun. Wayi dhandhama bishaan biyya kiyyaa. Haya. Biyya laal Ameerikaa irraa dhufe. Haya. Abbaa Mahammad. Ii. Boonsoon kuni ilma isaatiin intala tiyya fuudhuu deemaa ka Ameerikaa dhufu. Ashaan baal. Oy. Oy abbaa Mahammad. Dur jirtii warra Ameerikaatiin namni dhufaati. Eegaa ilmaaf dhufeen seebaa. Ifiif dhufate. Maal jette? Us qabii si as qabii kana. Intala tiyya isa sirra xiqqaadha haya usa. Dhageessa Asha. Oy. Deemiti. Eh. Dafii tolchi fidi intala fuunee deeman amma. Intala moo? Eh. Intala moo? Deemi si jaashi. Haya haya abbaa Mahammad haya. Haya. Abbaa Mahammad. Dhiisi nurraa gandii bara akka gandii. Waan isiniin jedhu. Anaa kana wanti akkana rifeensa narraa luqqise osoo doolaara Ameerikaa san harkisu Si harkisan isaanis. dalagaan odoo akkana fiigu Haaya. hagana dhiphuu kanatu akkanatti na rakkise. Sii galaami? Nin beekaa mi'an akka ati ijoollee taate kana. Anaa fi ati waliif hiriyya. Hin beektamoo hin beektu? Numaan beeka kana. Umriin immoo akka ati na caaltu. Eenyuu kana didi aan nin beekaani. Jaartiin tiyya gaan beektu kana muciyyumatti himtaatillee gisee muciyyoo fuuteeti. Tajaartii dhiisi jaartii naannoo qabatanaati. Muciyyumatti itti himatu muciyyumatti dhugaa jirtu himatu. Kan mucayyoo rakkoo hin qabu. Kan siif dhaamu muciyyoo tee yeroo muciyyoo gisee fudhattee galteen gara mana keetii. Si gaafatti isinis gaa ijoollee. Dhageessaa yaa Boonso. Intalti tiyya ganaa laal ijoollee intalti naa fe'ati hiriyaa akka taate hin beektu isin. Silaa biyya kana turte egaa ni hubatti. Waa'ee biyya kanaa mana keessaa gadi hin baatu akkuma ati irraan beeknetti irraan beektu isinis. Saniifuu intala naasii fida. Hoteeluma ati kireeffatetti si fida laal intala tiyya. Intala tiyya duuba maal jettaan yeroo san yoo akka carraa si gaafatte osoo maktaba taa'uuti waan irratti zayitni wayiin irra gad naqamee jetteenitu ifirra Rifeensa baantaa? Duuba maal baana? Yoo isiin na gaafatte keessa gammargee jedhaan. Yoo isiin na gaafatte abbaa kiyyan na eebbisee harmeen koo na eebbistee. Rifeensi kiyya keessatti gad marge. Ati immoo umriin akka ana caaltu isiif himuu hin dagatin. Ani kana nin himaa fi atummaan jabeessi itti himi kana akka keessatti gad marge jettu kana dhugoomsi itti an dhageessu. Abshiir! Arraba tiyyan beektaa mita duruu. Intala tiyya gaa maqaa nan balleessin gaa yaa boonso naaf itti hiriyaa hojii turreemi. Akkami akka akkana naan jetta isaa naan. Ee Anan maqaa si balleessa. Anaatu fidayii. Abshir abshir. Maalidha? Yaadati usmeeti har'a mee usmeeti. Har'a deebii hin qabne deemuu deemta yaadati. Warra eenyu tan dhaqaani? Beetiin sirra nu deema yaadati. Eenyutti? Ati har'a mushurraadha bar maaliif hin akkatti si boonse yaadati. Ee ammaati yaani mishiraa ta'uuf fedhu bu'aan si waliin jiraachuu fedha adda ba'uun barbaadu si. Wayi sila akkasuma abbaan kee intala boonsii fidii naan jeen boo'een yaada. Ee ammaati ijoollee waliinuu akkumatti guyyuu taphanna'anii fedhu bona jibbisiiseera mushirraa jedhan kana. Wayi haadha tiyya mushurraa akkasitti bakka horii sanitti taphattan sanii miti mushurraa. Kuni kanuma dhugaati kuni deebiin isaan jiru yaada tiyya mushurraa dhugaatiiti. Lakki ammaati yeessuma argitee akkana na godhuutti jirta. Dhiisimee siin tolchaati abbee tolchu jeetis kan nuuf deema. Boonsoof si kan nu deema boonsoo boonsoo. Boonsoon kun kaminni? Boonsoo wayi silaa Aboo agartee ammaati amma. maal ittiin na godha boonsummaan kun na fudhatee too. Si fudhatee siin deemma takaa bakka. Bakka akkaan ani heerumee mana qabu kanatti akkasitti ati laal. Yaada tiyya. Yaada tiyya akkaan si dhala kanatti baay'istee afurii shan dhaluu deemta saniif Ammaati kiyya maal dhala? Nama dhaltaree maal dhalta? Akkamitti nama dhala ani nama dhala? Akkuma anan akkuma si dhala saniif dhaltaa hoommees mushurreesse. Suuta deemtaa ati mushurraadhaami. Suuta. Suuta ni baddi. Maaltu? Inji. Maaltu badammaa? Boosoo si furuufi suuta yaada tiyya. Sa'aan deemee jira. Yooma dhufuu dansa. Maal rakkattuu hundi. Namni waan dubbate takka yeroo xumure dansaadha. Sa'a meeqa eegasaa? Daqiiqaa 5 eeguun obsa. 10 eeguun dadhabbinna. 15 eeguun immoo doofummaa irraa boodaati. Yeroo barbaadanii yoo fedhan haa dhufanii. Maali? Otoo seenaa eessa fuute gurbaan kun? Haaya as fidi. Kaisitti manni bareedaa kun. Haaya siin jee kasiiti manni as taa'e ati. As teessi. Mee gurbaan boonsoo mee. Daraartuu tiyya. Asuma taa'iti. Daraartuu tiyya. Abbaa waan takka sodaatiin laal asumaan jira ala kana fagoon deemanii siti naaf yaadee dhiis. Caljetteetuma teesse mana keessa. Boonsoo mee. Eenyutti dhiisee deeman talatiyya. Na dhiiftaati ani immoo isatti hin dhiisan maali kun? Akkasii abbaa maamad. Ee dubbii biraa hin danda'u dubbii Abbaa biraa. maamad mijiyyoo akka boojii ban. Maal boochi ijoolleedha giga geesse guutti waa hunda micooni maali? Deemati deemati. Nin deema. Ee deemati. Boonsoo mee. Us. Dhuftanii? Wayyaa dadii. Maali maali? Boos. Dhiisi dhiisi deemtuu deemiti deemu. Boonsoo. Oh. Gabbayyi asi. Aya. Aya abbaa maamad eegeette. Ati deemu. Daraartu. Intala tiyya hin booyin kaa maal taate? Geessi kunooti intala tiyya. Si galche mana keetitti aniiti. Jaalattuu jibbitee intala tiyya laa kunoo inni kun jaarsa keeti laa kabajiiti hojii jiraadhu. Achi gargari gargari. Maal taatee booda? Gattaa'e. Taayi. Maal? Boonso. Oh. Booda walitti bisnaa miti. Ayyee ayyee. Os. Maal? Maal taatee booda? Maal? Oi oi oi. Daa'ima harkaan daa'ima harmaan buune mana naa fidanii harma buusa moo akkam godha isaan? Maali? Maal goottisa? Raus! Nurraa us! Xuuxxoo sii fiduu? Abballaan gurra kee haa ciru. Maaliisi? Waa maal yaabbanne jedhe aabbee badhaasoo. Muka yaabbatee cheeche jedhee. Achi booda. Amma waan gootu. Waraqaa kana. Abbaan kee yoo dhufe. Asitti agarsiisu. Asi fuutee hin dubbisin boo. Eh? Ani amma wanti si dhiise si iruurruu ta'a. Rabbii kiyya sodaa si dhiiseen. Na dhiise, na dhiise, yaa Rabbii kiyya baga na dhiise. Galeetan ijoollee safara keenyaa waliin taphadha. Har'a oduu ajaa'ibaa kana qopheesse. Gandii. Haa baay'ee Daraartu maal godhu jirta? taphachuutti jira. Hanga asiitti moo? Abbaa mana keetii ta'u? Abbaa manaa qabaa? Ee. Kam? Boonsaa. Boonsaa? Ee kana si dhiisee kute. Abbaa manaa kiyya. Waraqata takka sii dhiise deeme abbaayyee. Mee? Eessarri? Minoo sana. Mee? Kabajamaa fi jaallatamaa hiriyyaa kiyya nageenyi kan koo si haa ga'u siin jedha. Eegaa kanatti aansuudhaan wanti wajjin raawwanne fuudhaaf heeruma ati naa goote miicayyoo diqqishuu tana isii harmaan gu'in ani fuudhuuf safuudha. Safuu kiyyaaf Rabbiin waan sodaadhuuf, safuu kiyyas waan eeggadhuuf, maallaqni keetis hin jiru, wanti hiriyyummaan keennas hin jiru, amma booda wal hin beeknu. Nagaa ta'i. Abbaayyee maal taate? Abbaayyee, abbaa maal taate? Abbaayyee maal taate? Abbaa!